Qophii keenya torban darbeetiin godina Booranaa Taltalleetti piroojeektii daandii magaalaa Taltallee kaasee hanga Waayyuu Wandoo Elbooree geessu akka hojjetamaa jiruu fi gama tokkoon tajaajila hawaasaa naannichaatiif kennaa jiraachuu piroojeektiin kun immoo garee kontiraataa tokkoffaadhaan kiiloomeetira 42 ta'uu isaa isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Qophii keenya kanaan immoo godinuma Booranaa aanama Taltallee kanatti piroojeektii Taltallee Waayyuu Wandoo Elbooree hanga Jinkaatti hojjetamaa jiru isin biraan geenya. Daandiin amma argitanii fi hojjetamaa jiru kuni magaalaa Taltallee Waayyuu Wandoo hanga naannoo Kibbaa Elbooree Jinkaa geessa. Garee kontiraataa lammaffaatiin hojjetamaa jira. Kiiloomeetira 39 dheerata hanga Elbooreetti bara 2010 hojiin isaa jalqabe. Amma waggaa 2 ol ta'eera. Dhibbeenta 83 hojiin isaa xumurameera. Abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaatu daandii kana abbummaadhaan hojjisiisaa jira. Dhaabbanni piroojeektii kana fudhatee hojjisiisaa jiru immoo dhaabbata Habirimii Construction jedhama. Bakki daandiin kun itti hojjetamaa jiru aanaa Taltallee gammoojjii ho'aa cimaa qabudha. Sarara kanarratti baay'inaan bosona gammoojjitu baay'ata. Horsiisni loonii baay'inaan jira. Piroojeektii hojjetamaa jiru kunis hawaasa horsiisee bulaa godina Booranaa fi jiraattota naannoo Kibbaa Jinkaadhaan wal quunnamsiisa. Gareen kontiraataa lammaffaa hojjetamaa jiru kun daandii haaraadha. Gaarreen gurguddoo babbaqasuudhaan hojjetamuutu jiru. Lageen gurguddoon bishaan keessa yaa'an bakka hedduutti mul'ata. Riqaalee gurguddaan sarara daandii kanarratti jiran lakkoofsan 7 ol yoo ta'an isa kanarratti riqaaleen hedduun hojjetamaatii jiru. Xumurarras gahaa jiru. Keessattuu immoo gaarreen gurguddaan baqasanii hojjechuun alattis lageen gurguddoon daangaa Kibbaa piroojeektii kana irra jiran rakkoo hamaa piroojeektii kanaa ta'aa tureera. Lagni amma argitan kun laga Weexoo jedhama. Piroojeektii kana yeroo hojjetamutti piroojeektiidhaaf rakkoo ta'eera. Dhaabbanni piroojeektii daandii kana hojjetu garuu laga Weexoo kanaaf jedhee hojii duubatti hin jenne bidiruu bitachuudhaan meeshaalee ijaarsaa humna namaa Sibiintoo kuntaala 60 ol boba'aas deddeebisaa hojii isaa hojjechuudhaan amma gara hojii xumuraarra ga'ee jira. Kanaan dura sarara kanarra immoo daandiin hin jiru. Horsiisee bultoonni naannoo kanaa lukaan deemanii tajaajila magaalarraa barbaadamu argatan. Gabaan isaan qaban kiiloomeetira 80 fi 100 ol irraa fagaata. Isa kana deemanii Taltallee fi Yaabelloorraa tajaajila argachaa turan. Akka horsiisee bultoonni nutti himanitti. Bakki amma daandiin hojjetamaa jiru kun kanaan dura horsiisee bultoonni daandii dhabuudhaan kan itti rakkachaa turanidha. Daandiin amma argitan kun immoo garee kontiraataa tokkoffaarraan kiiloomeetira 39 dheerataa walitti immoo kiiloomeetira naannoo 81 dheerata. Gareen kontiraatni lamaan kun jechaadha. Daandiin garee kontiraataa lammaffaa kun immoo daandii haarawa. Gammoojjii keessa deemaa gaarawwan hedduu isaa baqaskuudhaan asiin gara Waayyuu Wandoo fi Elbooree naannoo Kibbaa geessa. Kanaan dura naannoo kanatti daandiin hin jiru. Laga garagaraatu jira. Riqaa guguddaan naannoo meetira 140 ol dheeratan bal'inaan hojjetamaa jira. Kanaan dura hawaasni naannoo kana qabeenya isaanii gara magaalaa geeffachuudhaaf baay'ee kan rakkachaa turan yeroo ammaa kana daandiin kun hojjetamuudhaan rakkoon kanaan dura jiru nuuf furameera jedhan. Durii abbootiin keenya jirtullee hagammoo nuti guddannee hagammaa dhaqqabnellee daandiin kun hin jiru. Daandii kana hin jirre nuun durii gabaayaallee hin qabnu. Gabaa dhabaan sirraan gabaa kennaa Taltallee dhaabannaadha. Gabaa Taltallee dhaabannu miilaanii horii haadhi manaa abbaan manaa wareega ijoollee bitachuu fi lafti dirqii taate yookaan bona taate armaati horii oofannetti miilaanii guyyaa lambullee sadeessoo Taltallee gala. Hagnu achiin baanee horii sun Taltalleetti argannee gurgurannetti raashiniin achi bitannee gaddeebinuutti ijoolleen hagasitti yoo gaddeebinu lambulla yoo armaa ol korru lambulla guyyaa 4 muluu ijoolleen akkanuma garaachaan raawwatte jecha. Kan irratti yoo achiin baanu ijoolleen nama akka malee garaachaanii dhiibbaan irra dhaqqabe. Kan kalammeessu namni dhibamee keessattuu nadheen ulfoofte yoo dhaluu dhaqqabde guyyaa dhalaa mani yaalaas hin jiru yoo suni hagamma mani yaalaa achitti tolfamellee daandiin jiraatetti makiinaan yookaan ambulaansiin tokkas hin jiraatu. Ammoo yoo nam armaa baatanitti haga Taltallee dhaqqabanitti mani yaalaa dhaqqabsanitti namillee yaa gogodda'ame. Iddootti haadhii Taltalleen namni yookaan fayyaa dhabee akka malee dhibee cimaa qabaatelleen
saati sunitti armaa baatanitti marro konkolaataan hin jirree fi baatanii akka achi dhaqqabsanitti iddoo kanatti namni yaagoo du'eedha. Kan cufaayyuu rakkoo cimaa guddaa irra turreeyyu. Ani jiraatu masii ta'ee kanaan dura haala barumsallee ol deemanii qaamii baratin jiru akkasuma immoo gaafas bar 1997 ani umuriin kiyya torbaadha abbaan kiyya siin miilaan na fuudhaa guyyaa 3 karaa bulaa taltallee nageessa achi yeroo boqonnaa miilaan deddeebinaa jechuudha guyyaa 3 karaa bulla nyaatas yoo achi baan taltallee fudhannaa yoo achi baan mana qabannee baanaa jechuudha jidduu kanatti iyyuu bishaan iddoo kan qof jira asoo darba achi naannoo dura san jira kana haal bishaan hamaatu jiru jechuudha beelaa dheebocha karaa dadhabaa bubbulaa gallaa jechuudha karaa kanallee ni baay'ee rakkoo qaba akkam gabaati wal qabatee gabaan hin jiru gonkumaa am taltallee qabatanii reetti tokko fa'aan deeman loon fa'aan deeman horiin sun dadhabee karaa irratti du'ulleen jira atiin dadhabdee karaa irratti hafulleen jira beelofte jechuudha. Daandiin hin jiru daandiin kan hin jirre karaan tokkollee hin jiru daandiin ija jechuudha. Namni gaafa hin qabne bal'aadha. Iddoo deemuuf iddoo taa'ullee hin beeku. Sababni daandiin kun argame innaan faayidaa isaatii fi yookiin miidhaa durkee durkaan hoo yaadadheeru na gaddisiisa. Miidhaan durkee ture haadhotii dee'anii fakkeenyaaf abbootiin tifaatee arma kaanii huunoo maatii filaa isaan jiranii beekanii achi lakkisanii deemanii huunoo kiiloomeetirii hagamii kun taltalli miilaan deemanii miilaan galan. Garuu dadhaban jedhanii miilii iitaa'ee hin garbaabanidha. Afaan keenya hin dadhaban jechuudha. Dadhabanii miilii iitaa jechuudha. Haal daandii fakkeenyaaf daandii kun akka malee dheeraa waan taateef miilaan deemanii guyyaa 3 karaa bulanii arfafa ba'anii achi ammoo deemanii achiin ba'anii yaa garbaaban jechuudha. Hin dadhabanii yookiin gurgurtaan jechuudha. Akka malee iitaan torbaan tokko lafaan kaa'anii tileer turan. Sababa maafinnaan dheeriin karaa lafaati jechuudha. Iitaawanii ulfaan sinuu karaa raddee fakkeenyaaf achi kaanii wasaasaan fudhanii galchan. Sababa ambulaansiin hin jirre jechuudha. Ka dhukkuba achuma karaa du'e achumatti awwaalan jechuudha. Wanni achiin baatan yookiin man isaatiin gaanii awwaalan hin jirtu. Haal fakkeenyaaf akka namni deemu yoo jedhee awwaal isaa iddoo inni jiru tokko sanii guure beekuu danda'uu hin dandeetta. Kun makiinaan awwaalii sunuutu amma garasa nama garasa kun makiinaan guure amma dheengaddaan cufa awwaaluu jiran sababa karaa dhabiinsaa jechuudha. Hin qabnu maafinnaan iddoo dhukkuba deemee akimee iddoo hin dhaqqabne karaa du'a. Ka fakkeenyaaf dhaloo fakkeenyaaf min da'umsaa hin geenye karaa fakkeenyaaf rakkatee ilmeen ulfaatee yookiin keessa tokko keessi faayidoo waan deetti. Horiin liigisa arma deemsanii horiin gabbaa arma deemanii achi qallaadha. Sababa maafinnaa karaa dheeriin karaati jechuudha. Odoo waaqa jilma keessuu deemu haala ta'u keeni qal'atee waan hedduu ta'a. Waan achitti ergat kaan achiin bahin galu fakkeenyaaf. Kuma lamatti ergattee achi kuma tokko gurgurtaa jechuudha. Karaa nyaatee qal'isee jechuudha. Karaa kanaan nu dhiibbaa adda addaa turre. Wanti nu turre tokkoffaayyuu mootummaallee wal qunnamtii hin qabnu. Adoo rakkoo qabaannillee gara mootummaallee ittiin iyyan hin qabnu. Achiin bisaan fayyaa mootummaan gara dhufee nu baasuun hin qabu. Bisaan fayyaayyuu takka garree hin beenu. Achiin haadholeen teenna waggaa ji'addooti. Yoo doote gari itti yaalii wosiin ciniinfattu gari itti yaalii tolchan hin jirtu gari yaan hin jirtu gar kaanii gari nurru dabuubi afaan waliin beennu rakkoo akkanaa keessa turre. Kaaniin nu amma godin boornaa ana taltallii keegoo jiraannee nu akka waayyuu waan jedhanii jirra. Gaarreen gurguddaan kun cuftee amma gaar seenaa qabu gaara aadaa hedduu qabu aadaaf duudhaan teennallee waan karaa kanaatiif itti nurraa baddee turte. Taltallii yaana kiiloomeetirii gara 60 wayii yaana gara dabuubiitiin holmee wayaanu kiiloomeetirii agas dheertu yaana tarbeeniiti namni deemuu hin danda'u guyyaa hedduu waan bitatani dirraan baatanii karaan karaa harree yaatuuniti makiinaan hin jiru rakkoo akkanaa keessa turre. Horsiisee bulaa namni nu mootummaan nu beeku mandhee jirra karaa hin qabnu waan tokko mootummaan nu arguu hin danda'u. Adoo rakkoon balaan bisaanii roobaan balaan jirtu yoo jiraatte balaa lolaa sullee fi mootummaan nu reebuu hin danda'u sababi isaa karaan hin jiru. Garanaan bisaanti jira garanaan gaaraa jira garanaan bisaanti jira. Kanaafam bisaan kanaan marfamee jirra sababa kanaan mootummaalleen nu reebuu hin danda'u nu arguu hin danda'u rakkoo ta'een furmaata nu tolchuu hin dandeenye. Kanaafam sababa karaa dhabaansaatiin rakkootan keessa turre. Yeroo ammaa kanammoo daandiin kun hojjetamaa jira. Amma gara xumuraa irratti deemeera. Hojjetamuun daandii kana rakkoo kanaan duraa ture akka fureef warreen dubbisne kan nutti himan. Amma nuuni dirjitiin kun akka miidhaan akka garkeen kan argettiin garanatti fuuldeeffatee daandiin kun nu bahuu qabe nuun warra beekta dedhamettiin namni hin beekne jedhamuu hin dandeenya. Namni hin beekne jedhamuu hin dandeenya. Warra karaa hin qabne warra daandii tokko yookaan konkolaataa tokko hin qabne nuu akkanumatti afaan mootummaayyuu hin qixxeen hin beekne ta'e ardha dirjitii kan mootummaatti hagas mara nu qaabateettiin daandiin kun nuuf baay'eettiin ardha beekta hagum diqqaa kana. Hagi diqqaa kan hagin xumuramne hagin xumuramin kan haaju waan hedduu argu jirra jijjiiram hedduu argu jirra jechuudha. Aga daandiin kun ba'e
gabaalleen haal gaariin jira makiinaanis hin seenaa waan barbaad bittaa waan barbaad gurgurtaa jechuudha. Ammoo akka daandiin kun nu seeneetu hojii akka karra barannee waan gargaraa agarree warri qarshii isa keessa fuudhanyaa hojjetaan mootummaatu kiisii isa keessa fuudhanyaa hin dandeenye laftaan keessatti jechuudha. Karaa ammoo daandii kanaas hin ta'e kiisii keenya keessa fuudhanii nyaachuu jalqabne kiisii keenya keessa dhiititi waan qadi jijjiirachuu hin dandeenye jijjiirannee nyaata keenyatti jijjiirannee nyaannee waan turre. Waan akkana turre rakkina akka turre ammoo galata waaqa amma nama kiisii keenya keessa fuudhee nyaan taane daandii kanaaf gammachuu hedduu qabna. Ambulaasiin dhiyeenni waan tokko armaan qabnu ambulaasiin amma birrii keenya bitannee akka gandu waayuu jechuudha. Birriin bitannee amma galgala ganam nu seenaa jechuudha. Sunii miti gabayaaf amma miilbaasii gara furii amma ajajanii taltalirraa hedduu amma keessa tajaajilee uumama keenya waan gargara nu fida sagal gargara nu fida waan gargara arganneera sagal yookiin faayidaa hedduu argachuu jirra jechuudha. Nu amma eegi karaa nu bahe eegi karaa argan amma mootummallee gaa argachinoonne akka uummata gandu waayuu wandotti ambulaasii hirmaannaa uummataatiin bitanne ammumaayyuu amma kunoo namni rakkate kaleeyyuu namni rakkate adoo mootummatti iyyin adoo warada ayyaamni adoo xeenaa xaabaan barbaadin ufi fuudha manneen ambulaasii qabnaa nu bira ejjaa karaa hin qabnaa kun deeme amma ammumaayyuu yaalii nu jirutti ijoo nam sun yaalii argachuu jira lubbuun nama haadholeen hedduun hagi sun silaa baatu haadholee hedduutti amma lubbuun nu baraaramee jira. Hojjetamuun daandii kanaa carraa hojii hawaasa naannoo kanaa jiraniifis uumeera. Daandiin kulleen akkas dhufe immoo hojjetaanii baay'ee hojii dhabeessee hedduun itti fayyadamee jira. Amma namoonni hedduun re'ee bitachaa horachaa loon bitachaa horachaa daldala jalqaba karaa kanaan jijjiiramni guddaan jira. Akkasuma immoo namoonni baay'een ogummaa adda addaallee argannee jira. Ogummaa jedhamu fakkeenyaaf duraan hojjetamna turre sanirraa kaanee gara taayimkippeerii deemnee jiraan taayimkippeerii dhufee anuun amma gara kaabboo jira jechuudha. Dhuma piroojeektii kanarratti immoo asiin gamni kun naannoo kibbaati asiin immoo naannoo oromiyaati wal daangessaa daandii kana walitti ce'uun hin danda'amne sababa laga Liimmoo kanaan. Kanaaf oomishni asiin ittiin hojjetan simintoo 40,000 ol naannoo kana ce'ee naannoo kibbaa kana dhufee asiin naannoo oromiyaa keessaa gara taltalleetti simintoo kanaan hojjetamaa jira. Ammallee riqichi kun hojjetamuuf qophiirra jira. Sararri daandii garee kontiraataa lammaffaa kanarratti rakkooleewwan mudatanis hojii akka gaariitti keessa ba'aa akka jiranii fi rakkoo hawaasa naannoo kanaa jirurraa ka'uudhaan yeroo qabamee fi qulqullinaan hojjetamee hawaasaaf akka darbu hojii gaggeessaa fi gorsaan piroojeektii kanaa ni dubbatu. Hojiin keenya akkuma ilaaltan kan gaarreewwan baay'ee qaba. Gaarreewwan baay'ee keessa darbina. Hojii gaara muruu እንደገና ሞ ጀና ሰነረት ሞ ሪቃ ጉርጉዳ ቶርባ ኦል ጉርጉዶታ ጅራ ሰነረትስ ደበለተስ ሆጂ ዳካ ሙሩ ኦካኒ ሞ ኦስኔ ከራባሱ ከራሃራ ባሱና ሆጂ ሳቀባ ሆጂ ጉርጉዳ ዳቀባ አይቹ በቃ ሆጂ ኬኛ ሃራ ዋንቴፍ ካራ ቶኮን ጋሬን ጉርጉዶን አመርሰሜ ጅራ ካራም ብራሞ ለገ ጉዳ ወይጦ ጀደሙ መርሰሜ ጅራ ገረ ሆጂቱ ሴኑን ሜሻሌ ሆጂ እንደገና ሞ maashinoota hojiiyyuu galchuun baay'ee ulfaataadha ture. Garuu amma isa dabarre gara xumuraa qaqqabnee jirra jechuudha. Amma hojiin nuwaafis baay'ee miti. ስራው እንደ አዲስ በቀደዳ የተጀመረ ስራ ነው። ፕሮጀክቲን ኬኛ ታንታሌ ዋዩ ወንዶ ኤልቦሬዳ dhaabbanni keenya immoo Prominent Engineering Solution jedhama. Gorsaa dhaabbata kanaati. Hojii keenya akka haarawaatti jalqabnee hojjechaa jirra. Dursinee dizaayinii xumuruudhaan dhaabbata Havriim Construction waliin qindaa'uun hojii keenya adeemsaa jirra. Ammatti bakka mul'atu kana geenyee jirra. Garuu hojii keessatti rakkoo gurguddaatu nu mudataa ture. Kun immoo laggeen gurguddaan 7 ol ta'anitu jira. Laggeen kanneen irratti riqaalee meetira 100 haga 40 dheeratutu hojjetama. Amma riqaalee hedduu isaanii xumurree jirra. Caalmatti immoo gaarreen gurguddaa baqaqsineet hojjetaa jirra. Lagni Weexoo jedhamu laga guddaa waan ta'eef bidiruun meeshaalee deddeebisna. Kun hojii keenya irratti baay'ee ulfaataa isa godha. Haa ta'uti hojii keenya hojjechaa jirra. Naannoon suni naannoo gammoojjiidha. Naannoo kibbaa fi naannoo Oromiyaa wal qabsiisa. Daandiin kun bu'aa guddaa uummataaf kan qabudha. Uummata daldala fi ikonomii naannoo kana lamaan gidduu jiru wal keessa fiduudhaaf baay'ee daandii gargaarudha. Haa ta'u iyyuu malee daandiin kun baay'ee dadhabsiisaadha. Naannoo horsiisee bulaatu baay'ata naannoo sana. Kun immoo
pirojekticha irratti rakkoo guddaa kan fidee turedha. Because namooti naannoo sana jiranii faar ta'anii waan jiraniif teknoolojii irraas barnoota ammayyaa kanarraas warra fagaatanii jiran waan ta'eef isaaniin gara hojiitti deebisanii bakka biraadha hojjetaa fiduun ulfaataa waan ta'eef pirojektiin tokko yeroo naannoo tokko irratti dhufee hojjetamu bu'aa adda addaa naannoo sanaaf hawaasa naannoo sanaaf akka fidu godhameetu. Bu'aan fidu keessaa tokko uummata naannoo sanaa qaroomsuu fi leenjisuudha. Kanaafiyyuu nutis immoo akka tarsiimoo tokkotti fudhannee uummata naannoo sana jiru ofitti fudhannee akka hojjetaatti carraa hojii bannee fi yeroo sana immoo leenjii yeroo gabaabaa kenninee fi akka isaan hojiitti galan goonee nama naannoo sanaaf awareness guddaa kennineefii jira. Kun bu'aa guddaa pirojektii kanaaf buuseera. Nuti karaa kibbaarra eegalle. Karaa kibbaarra kan nuti eegalleef lageen guddaatu jira. Lagni guddaan tokko jiru tokko laga Wayixoodha. Lagni kuni baay'ee xinnoosee hammeenya qaba. Guddaasii kan biraa gara upstream isaarra intanaan jira daamiin jira kanaaf yeroo bishaan achi gad dhiifamu asii akka malee guutaa roobni gara baddaa irratti roobu akka jirutti isaan gad dhufa. Kanaaf iyyuu pirojektii kana gidduu lama gidduutti kutee jira. Walitti ceewaa kan dandeenye nu godheera. Kan keenya loottuu waan ta'eef lootwaaniin immoo gatiin hojjetamneef karaa taltallee irra galuuni almost kiiloomeetiriin 42 hojjetamne. Galuun hin danda'amu achi. So kontiraaktuun istiraatiijiin fudhachuu qabu karaa dhumaarra gara giddu galeessatti hojjechuudha jechuudha. Gara qixa lamaanitti karaa kibbaarra seennee jechuudha. Eerbooriirra. Kun immoo akkuma isin jedhe lagni immoo gidduu waan jiruuf hojii immoo waan akka malee nu rakkisaa tureef tarsiimoo adda addaa fudhannee riqaalee yeroodhaaf kan ta'an hojjennee isaanirra dabarree garuu kan warra kaan immoo riqaalee isa hojjennee sun jalaa fudhatee kan waan nu rakkiseef dhumarratti tarsiimoo nuti fudhannee bidiruudhaan hojjechuudha. Bidiruu duraan ofii keenyaa hojjennee yaallee humna namaatiin kan deemu yaallee sun baay'ee hojjetaa nu jalaa bishaan nu jalaa fudhatee seeftiidhaaf baay'ee sodaachisaa waan tureef amma immoo bidiruuma bitannee mootaraan itti galchinee akkuma meeshaa konistirakshinii tokkotti bidiruudhaan hojjetaas meeshaa hojiis akka simmintoo maal akka ta'an hojii ijaarsaa kan gargaaran isaan ceesisaa galaasisumaan ceesisaa isaan hojjennee jechuudha. Ogeessonni fi itti gaafatamtoonni abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaa sadarkaadhaan jiran daandiin taltallee waayyuu wandoo elboree jinkaa geessu kana xiyyeeffannaan kan hordofaa jiranii fi yeroo jedhameen dura xumuramee daandiin kun tajaajilaaf ni oolaa jedhan. Kontiraatawwan isaa haga kiiloomeetira 42 kan jiru yoo ta'u 42 haga dhumaatti kan jiru immoo kontiraattuu jinneeta adda qoonnee kontiraaktaroota kenne. Pirojektii kana bara 2018 keessa akka lakkoofsa Girgooriyaaniitti jechuudha. Juunii keessa jalqabe hojiin isaa almost haga ammaatti naannoo taayimiin isaa naannoo parsantaa 70 labsi godheera. Akkoomplishmentiin isaa naannoo parsantaa kontiraatawwan isaa parsantaa 88 kontiraattuun parsantaa 82 naannoo isaa qaqqabee jira. Akkuma saayitii atuu akka jette progressiin isaa progressii projektoota qabnu keessaa progressii gaariirra projektoota jiranii akkasumas akka qulqullinaanis yoo jette sadarkaa gaariidhaan daandii hojjechaa jirudha. Gama supervisionii keenyaatiin inni olaallee achirratti gorsaa saayingoonee qabnu jira. Gorsaa san dabalataan nus immoo yeroo yerootti to'annoon keenya almost daily jechuu dandeessa progressaa guyyaa guyyaatti hordofaa irra. Akkasumas in keessa hojii wanni addaa uumame automaatikaalii deemnee saayitii irratti waan jiru solvii goona. Regularly ji'atti akka pilaanii biiroo keenyaatti ji'atti deemna. Waan addaa gaafa uumame immoo ji'atti yeroo lamas yeroo sadii isaallee deemsu jira jennaan haala isaan pirojektii kana to'achaa jira jechuudha. Pirojektiin kun immoo pirojektii barana xumuramuudha. Yeroon isaan geenye garuu barana xumurannee kan qabanne raawwiin isaatis gaarii waan ta'eef pirojektii waggaa 3 qabanne waggaa 2 keessatti kan barana xumuramu
jennee kan abdannuudha jechuudha. Daandileen kunniin daandiiwwan bifa addaatiin keessattuu godinaalee facaatiin daandiidha duubatti harkifataa ta'ee fi godinaalee horsiisee bula gammoojjii babal'aa ta'ee fi bifa addaatiin xiyyeeffatamee daandiilee eegale. Daandiileen kunniin daandiin xiqqoo tutture Abbaay Naccisaar haa ta'u malee daandiiwwan kunniin taltaallee waayyuu fi coorsoo diimtuu hamballaan daandiiwwan dhiyeenya kan waggoottan asaananii keessa kenname. Hiddii lolaa sololollee sababa adda addaatiif tanaan dura harkifataa ture bara dabre keessa addaan kunne. Addaan kutuu qofaa miti ka addaan cite sanitti dabalataan daangaa Keeniyaatti bakka murteessaa ta'etti ka kenname. Akka waliigalaatti daandiileen kunniin Abbaay Naccisaariin ala daandiiwwan kuuwwan hunduu haala karoora oliitiin haala waliigaltee kenna oliitiin ka deemaa jiran ta'uudha.